Abiy Ahmed ko'aan kufu biyya kanatti. Paartii isaas biyya kanas naannoo kanas fuudheeti kan kufu yookaan kufu taate. Kanaaf Abiy kuffifne jedhanii deemuun biyya kana kuffisuudha. Ma Abiy waan ta'eef miti abbaa fedhe haa ta'u bakka isaa sanitti. Kanaaf ummannis murnoonnis of eeggannoo godhuu qabanii innis immoo gommaa ofii akka of jalaa murre of eeggannaadhaan deemuu qaban jedha. Mee Jawaar asirratti yeroo baay'ee Jawaar Mohaammed Dr. Abiy Ahmed hin mormaa kan jedhutu qeeqni akkasaas jira. Kana irratti maal jetta? Yeroo hedduu nan morma. Sababni isaas shofeera baabura kanaati. Baabura kana keessa tasaafarii hedduu jira. Raddaatiin immoo jira. Raddaatii san keessa tokko ana. Okay? Raddaatiin shofeera baabura keessa taa'u tokko takkaa'u makiinaa keessa otoobisii keessatti yeroo tasaafariin rakkise tasaafariidhaan tasgabbeessuu danda'uu qaba. Kanaaf raddaatii ta'e qaba. Yeroo immoo shofeerri fakkeenya yoo hirribni qabee karaarraa akka goru taate dammaqsuu danda'uu qaba. Yoo saffisa akka malee kan deemu taate saffisa laaffii jechuu ni qaba. Yoo suuta kan deemu taate itti dabali jechuu ni danda'uu qaba. Kanaaf akka raddaatiitti yeroo hundaa harka dhayaafii deemii kan jedhu kuni it is wrong. Dhugaa jetti mu callifnee yoo harka kan dhoofnuuf taate akkuma reebu jeetti qilee seenee lullee qilee naqa. Kanaaf narraas ta'ee hayyoota biraarraas kan eeggamu tifoozoo ta'uudha miti. Tifoozoo baay'ee qaba. Akka miseesantu ODP keessaa miliyoona 5 qaba. Har'a immoo biyyi guutuun isaaf harka dhayaa jirti. Beektaa ati shofeera taate makiinaa tokko keessatti tasaafariin akka malee yoo harka dhaye si nashata. Hoggaa kararraa mayitus arguu dhabuu dandeessa. Gaara hoggaa qabattus arguu dhabuu dandeessa. Hojiin raddaatiidha. Tasaafarii wajjin harka dha'uu miti. Hojiin raddaatiidha. Karaa isaaf laaluudha. Tasaafarii isaa laaluudha. Goomman laaffate moo laaffanne goomman yoo laaffate itti guutuufidha. Gaazni yoo dhume bu'ee itti guutuufidha. Shofeertichi immoo hoggaa dongore inni itti mul'ate shofeertichi waan hin agarre raddaatii waan baay'ee arguu danda'a. Kanaaf warri akka ani isaa tifoozoo ta'u barbaadan dongora. Inni illee akkas yaadanatti fakkaatu baay'ee ta'uu qabatamatti immoo taate osoo amma hin beekta baasii keessa yoo beekte baasiin xiqqoo yoo laaffate kan utaalee taakkoo jala kaa'u raddaatiidha. Tasaafarii yookiin irraa utaalee dheessa yookiin lafa qabata. Warri har'a isaa tifoozoo ta'ee akka malee harka dha'uuf kuni gaa biyyitu rakkootti seente hundi ishii warri alaa dhufte alatti deebiti. Warri biyya kana inni alaaqib jedhee dhokata. Hin beekna. Okay? Kanarraa kaane muummichi ministeeraa hoggaa inni tolche sirriidha. Hoggaa alagaan itti ta'e alagaa irraa dhoofna. Hoggaa inni dongore immoo dongorte karatti deebii jennaan. Kanaaf waan waraddaas irraa eeggamu godhaa jirra malee waan sadii adda godhaan jiru. Gaariidha mee Atakaaroo